Barbaadaa dhugaadha Arafeelleen abbaa ilmaaniitii ilmaan galfachuudhaaf gala kutee galfatee deebi'ee deebinaan illee na barbaada irra jira. Barbaada kiyya kanaaf gaa nama hedduu na godhee jira amma eda edaatu halkan edaatu namni na bilbilee ture namni wayii ani nama taate hin beeku lakkoo isaa haaraya na bilbilanii eessa jirtaa maaliidha firaayin eegu jiran isallee firaayin eegu jira nama isaatillee firallee ni qabaa nama isaatis firaayin eegu jira nama na godhuufaan mala kanaafuu isallee firaayin eegu jira kanaaf namni nan hin beekne dana bilbilee ati eessa jirtaa ati maaliidha jee na gaggaafata kanaaf Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtootaa fi jaalatamtoota Fayruzaadhaa baga jiraattan isiniin jecha akkam jirtan nagaa qabdanii fayyaa qabdanii isiniin jecha iidarraa jajjabaa iidarraa nagaa baatanii hogguun akkana isiniin juuga yoo fetan na arrabsitanii nagaa maal nu gaafattaa jechuun keessan hin oolamu. Isinumaan gaafadha isin waan feetan jettanilleedha. Kanaaf hordoftoota keenya maal qabattee dhufte Feyruzaan jechuun keessan hin oolamu. Maaliin qabadhee dhufee Abraahim jaartiin isaa eega fuuni fuudha tahe biiftuu haa fuudhuu Abraahimii jettee jala murtee qarartee jirti. An ammoo Abrahaamuma sanuu shakkiidhaan irraa qaba. Abrahaamuma sanuu guyya meeqa ijaan isan garree guyya lama ijatti isan garree kanaaf shakkiin irraa qaba isumaawii. Hin dhufne niin dhufaa kanaan jeellee hin dhufne. Kanaaf gurbaan qalbiin fayyaa hin qabdu qalbiin isaa tuqaadha. Intalaa siiriitti godhe biiftuu baantantu siiriitti godhe. Isii siiriidhaan dhamaase. Kanaaf gara san namni qaalii jaartiitis ni godha. Namni qaalii jaartii godhu waa waa dhalaa fuudheetu waan bulfatu natti hin fakkaattu. Kanaaf an Abraahim akkuma waliigalaattu Abraahim dhiisuu barbaadeeti. Maaliif yoo naan jettan gurbaan fayyaa hin qabu. Akka baheen amma iidaanuu bahee ala jira. Hin dhufne nu birallee na biratti illee hin deebine ni dhufa kanaan jeelleedha. Kanaaf walumaa galatti jaartiilleen biiftuun itti fuudha. Biiftuu maalii itti bilbiltee sapiraayisiin si godha, maareen si godha, mirnoon si godha. Intaluma san akka hin fuune, intaltummaan san akka gartee isaan walitti hin dhufne jettee jirti. Egaa haa fuudhu yoo barbaadellee haa dhiisuus annan naqu ammoo waa'ee Abrahaam asumaan asumattiin waa'ee Abrahaam goolabuu barbaadeeti hin fedhu an Abrahaami hin fedhu sababa isaatti arafeelleen barbaada kiyyarra amma halkanii guyyaa barbaada kiyyarra jira yoo na arke nan dhiisu isallee dheeysaatumaan dhodhokachaa bakka inni nan garre oolaa bulaa akkasi deemu jira. Kanaaf insha Allah gaa kheyriidha jennee yaanna. Akkuma gaa amma isin illeen agartanii arafee illeen viidiyoo gadhiisee jira. Waan inni jeellee dhageessanii jirtanii. Waan Abrahaam Juus akkasuma dhageessanii turtanii. Kana hundaa waan isaan lachuutu dhiisuun barbaada. Hundaafuu khayruma jennee yaadna. Ammoo gama Abrahaamiin Abrahaam maraataadha. Qalbiin tuqaadha. Qalbiin isaa fayyaa hin qabdu. Intala intala dhamaasee jira. Duraan illee agartanii turtanii intalaan maraachee qalbiin fayyaa hin qabdu. Siiriin daftee nama keessaan baatuun si'a. Hayaa malee niin dhufa hayyee malee ani takkaa dhufee na biraa mul'anne Abrahaamii. Guyyuma tokko na bira dhufee ka'ee kutee sanuu eega kutee niin dhufa naan jee telefoonaan illee itti bilbilee agartanii niin dhufa naan jee hin dhufnee achiin hafee akkasiin isiniin jaa inshaa Allaahi waa hundaa'uu rabbi khayrii haa godhu kanaaf gaa mee walumaan laallaa gama isiin deemtu anilleen Abrahaamii fi Arafee waa'ee isaanii dhumaan dhumatti Hin fedhuu, hayaata kiyya keessa isaan jiraatu hin barbaadu, isaanii wajjinis jiraatu hin barbaadu, hin fedhuu, isaan lachuutu hin fedhu. Arafeenis waan takka na godhuu hin danda'u. Akka mataa amma akka yaada mataa kiyyaatti humaa na godhuu hin danda'u. Yoo an dhalaadha gaa waa na godhes numa eeyna malee, yoo gaa narra humna jabduu qabaate malee waan takka na godhuu hin danda'u. Heeraan na dhufus, seeraan na dhufus, waan takka na godhuu hin danda'u. Firaa hin dhoorkaan. Waan feetan isin jettanillee, naas arrabsitanillee, dantaa keessaniif na arrabsitan. Akkasiin isiniin jaa. Jaalaltii Arafaa, jaalaltii Arafeetii fi jaalaltii Abrahaamis achitti hafte. Abrahaamilleen intala deebi'uu deema waan ta'eef, mumkin intala deebi'uu deema waan ta'eef, jaartiin akka jettetti Abrahaam Biiftuu fuudhuu qaba malee intaluma san akkam fuunee? Biiftuu na wayyaachuu jirtiimi. Biiftumatti haa fuutu. Anammoo ni hin fedhuu. Kana kan namni maraache. Kana kan namni maraache. Kan namni qalbii tuqe maaliin itti godha? Kana ka gaara hunda keessa deemee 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 gaara irraa gale. Hin fedhuu. Dhiiseetiin jedhaani. Akkasii inshaallah. Akkasiin isiniin jaa, inshaallah gaa khayriidha. Du'aa naa godha gaa, qaadhimaa gaarii yookaan jaarsa gaarii Rabbi si haa kennu jaadha. Silaa hun jettanii niin beeka. Na arrabsitani. Jaarsa gaariis naan kadhattani, qaadhimaa gaariis naan kadhattani. Anilleen gaa ammaan tana yooniin tokko laalladheetuma itti heerume malee, amma gurbaanis nan dhiisu, arafeenis nan dhiisu, kuuni maraataan qalbiin fayyaa hin qabne yoo fedhe jaartiin ittiin dhiiftu, qaalii jaartiitiin deema. Kanaafuu ani gaa dirqamaan heerumuu qaba. Qaadhimaa gaarii, jaarsa gaarii Rabbi si haa kennu jaa. Du'aayii naa godhaan isiniin jaa. Kanaafuu arafeenis barbaada kiyya lubbu jira. Nama naggoyaa nama ibiifuu beeki, bakkaan ooluu fi bakkaan bulu keessatti sodaachaatiin deemu jira. Bakkaan duraan bakkuma takka mana tokko galu dhiiseetiin jira, ammaan tana nama kaan bira sadaqee achi fa'aa, bakka dalagaa fa'aa akkas akkasi deddeemee irraa bulaa beekadhu. Ni sodaadha waan ta'eef nama na godhee jira gurbaan. Amma halkan edaa akkumaan isiniin jee, nama nan hin beeynetu lakkoofsa raqama haaraan na dawwalee ture. Raqamni haaraan na dawwale sun ani hin beeyne, hanga ammaan tanaatitti irra bilbilullee na jalaan kaasu. Kanaaf namni na barbaadu jiranii, bakka nan jiru adda baafachuudhaaf yaani nama natti erganii maal jedhanii adda baafachaa jiranii. Kanaafuu gaamee inshaallah khayriidha jenna. Isattis deebuu hin fedhuu, eegaan jee hin fedhuu dhiirti. Amma inninis yoo ittiin deebi'a jee najjeesa, amma inninis najjeesaniin beeka, nan dhiisu, hin fedhute deebuu. Najjeesa. Kunis kuno kaayina, kunis fiifuu akkuma intala taanuu kaayinatti yoo fedhe na kaayina, jibbeetiin jira, inni hin fedhu isaasi. Kanaafuu akkasii inshaallah khayriidha. Bakki jirru magaalaa dhalleedha. Osuma gaa onneellee gaa ifitti goggoonuu ifi kijibuu jaamti beeytee, humaan hin godhan jechuulleen, humaan hin godhu jarri jechuulleen ifi kijibuu jaamti. Ani amma kophaatiyyaa ifittiin kijibu jira. Gurbaan waan adhiisuun taa'u. Ati gaa hangaan dandeetti numa mimmiliqaa. Gaafaan achii qabame gaa. Sargii ayyoon agarsiisu ta'ani. Mee gaa Rabbi khayrii haa godhuuti, isinillee anuma faana turaadhaan hordofaadha. Na arrabsatanis, na arrabsitanis, na dhiiftanis wama jettaniin jaadha. Inshaallah gaa hangaa mee waan agarreerra gaa walumaan geenyutti, anillee lubbuu tiyya sodaachaa gaa keessatti if goggodhaa beekee fi jajjabeessa guutuun dura taa'u kana faadha. Beeki gaa amma akka laphaan lapheessi kana ga'u ga'u na jaa. Ifumaa fi lukkuun osoo haa ta'u haa ta'u haa ta'u ablee hin qaltu baafti jedhanii, osoo haadhotiin ifuma ablee hin qaltu baafadde. Isin koomentii jalatti akkas naan jettan: lukkuun osoo haa ta'u ablee hin qaltu baafti, ifumaaf ablee baafattee naan jettan, dhugaadha. Ifumaafin ablee hin qalu baafadde. Kanaafuu gaa hanga gaa Rabbiin ablee sanarraa doomsutti isinillee na faana turaadha. Gurbaan ammaa akkana laal, bakkaan nan oolee fi bakkaan nan oole na booda dhaqaa, bakkaan nan bule na boodaan dhaqaa. Gurbaan ammaa olaal akkana achiifichi deemee na barbaada. Dhiiroo hogguun harka akkam na godhaa yaadaan seenu jira beekadhaan amma. Rafee buluutu hin jiru, akkana maalitti riiba rafee buluutu hin jiru, qaaxuraanuu hayi na goote beeyte. Qaaxuraanuu jiruun qabu. Akkaan jiru silaa ni agartan, amma fuulli kiyyaa'uu fuula wantaa fakkaata. Daakuu qooshaa baate fakkaata. Akkasii gurbaa gaa rabbi naa laaffisu waraqaallee faksiin hin qabaa duraan qabaani. Isa dura qabeetiin garsiisaa yoo inni didellee gaa udduu haa banu gaa. Lubbuun guyyaa rabbi baase baati. Oluma baati malee gadi hin baatu maal waan godhaa miti. Magaalaa jirra bakkattoodha. Seeraa jira, heeraa jira, waa meeqaa jira waan takka nun godhu. Amma dura illee heerumee waan dhiira ni haa godhadhe takka illee qabu nin jaaladheen jee isinillee heerumte heerumte biraa dhiisaa isinillee heerumte warreettanii jira komentii jalaan. Ati osoo nikaa namaa qabdu heerumte warri naan jettan san firaa dhiisaa mee hawwa nama dura heerumne nin jaaladheen isin jee malee nin heerumellee hin jenne. Kanaaf jaalalaa fi heeruma maaltu walitti fide? Ganaa baatii 6 ati baatii 6 hidhamuu maltee warra naan jee jira. Amma isin san hundaa'u maaltu fide? Ani hin heerumne bara amma dura. Ganaadha malee. Ganaan jaaladhe malee hin heerumne bara. Kanaafuu inshaallah gaa khayriidha. Mee hanga gaa viidiyoo biraa qabannee walii dhufnutti nagaan nu turaadhaan isinin jaan gama kiyya.